Hordoftoota, daawwattoota Jaffeetu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Mee wahiin isiniif qabadhee dhufe maal jettu laata? Narraa fudhattu? Maali ni beeytanii wanni inni isin arra ammoo waan ajaa'ibaa takkaan isiniif qabadhee dhufe. Kunoo lal, obboleessa kiyya Muraadii wajjin, dargaggeessaa wajjin inni irra taa'ee afaan kaa'achuu jira. Guyyaan jum'aadha, Rabbi kadhachuu jirra. Isinillee Rabbi kadhadhaa. Guyyaa jum'aati, du'aayin guyyaa jum'aa ni qeeba. Chaanaala kana subscribe godhaa, guddisaa, like, share godhaati obboloota keessan biraan gahaa. Isinillee warri afaan kaa'achuu jirtan du'aa'ii gootan Rabbi isinii haa qeebalu. Guyyaa jum'aadhaa taa'aati Rabbi kadhadhaadha, taa'aati du'aa'ii fi godhaadha. Gandi nuti keessa jirru kuni ganda maal isinif fakkaata? Ganda Ahbaash heddummaatu. Ahbaash heddummaata gandi kuni. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota, daawwattoota Jaffeetu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Irra deebi'uudhaan, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaa? Arra mee wahiin isiniif qabadhee dhufe maal jettu laata? Narraa fudhattu? Maali ni beeytanii wanni inni isiniif qabadhee dhufe? Hanga arraatti nashiida ajaa'ibaatiin isiniif qabachaa dhufaa ture. Ammallee ganaa insha Allah munashidoota nashiidaa isaanii isiniif dhiyeesse san insha Allah guyyaa iidaa gaafii fi deebii isaanii wajjin godhuu irratti ijoollee xixiqqoodhaa fi shamarranii fi Sheekh Fu'aad, Ustaaz Fu'aadii wajjin gaafii deebii akka ajaa'ibaattiin isiniif godha. Warraan nashiidaa isaanii isiniif dhiheessaa ture jechuudha. Arra ammoo waan ajaa'ibaa takkaan isiniif qabadhee dhufe. Kunoo lal, obboleessa kiyya Muraadii wajjin, dargaggeessaa wajjin inni irra taa'ee afaan kaa'achuu jira. Guyyaan jum'aadha, Rabbi kadhachuu jirra. Isinillee Rabbi kadhadhaa. Guyyaa jum'aati, du'aayin guyyaa jum'aa ni qeebalamti. Ganda isaanii kana jirra gaa nuti dhiyoo tana. Akkumaan isinii himetti majlisa Usmaan Durriitti barachuu jirra. Ganda isaanii kana jirra. Har'a gaa guyyaan jum'aadha, teenyeeti afaan kaannee Rabbi kadhachuu jirra. Rabbi nu haa qeebalu. Isinillee du'aa teessan Rabbi isinii haa qeebalu, kadhadhaa, guyyaan jum'aadha. Har'a wanni inni isiniif qabadhee jirru, gandi nuti keessa jirru kuni ganda maal isinif fakkaata? Ganda Ahbaash heddummaatu. Ahbaash heddummaata gandi kuni. Ganda Ahbaashii heddummaatu. Seenaa Ahbaashii keessatti ganda tokkoffaati. Ganda Ahbaashiin duraan keessa turte. Ammallee naannoonni kun guutuun isaanii Ahbaashiidha. Gandi kun ammoo jalaa garagalee jira, Ahbaashii jala. Asumatti gaa nuti barachuu jirra. Darasaatu xiqqoo ganda kana sirreessee sirreessee asuma keessa qubanne. Duraaniif Ahbaashiidha jechuun baana. Mee seenaa isaanii walumaa galattuu jalarraa kaafnee ilaa hanga xumuraatti Muraadii irraa dhaga'uu teessan. Bal'inaan illee guyyaa tokko yoo Rabbi jee Sheekh Firoomsaa kaka ganda kana na dura jiru jechuudha. Isarraa illee gaafii fi deebii akka ajaa'ibaatti isiniif hin godha. Amma ammoo arraan tana Muraadii wajjiin afaan kaa'achuu jirra waan ta'eef, seenaa isaaniirraa mee xiqqisho waan isaan ganda kana keessatti hojjechaa turan, akka isaan namoota godhaa turan, darasaa akka isaan itti dararaa turan, hangam takka darasaa dararaa turanii dhoorkaa, hangam takka darasaa dararaa turanii wajji ilaallame. Darasaa innaawaarraa darasaa qaluu bira gahan jedhan, darasaa qaluu bira cinquu keessa jechuudha darasoota. Seenaan isaan dalagan akkaan dhagahetti nama ajaa'ibsiisa, seenaa nama ajaa'ibsiiftu. Meegaa dargaggeessa keenyarraa ni barattan. Gamanumaanuu gama isaatiin isin dabarsa. Mee seenaan isaan hojjetan, Muraadi, eega osoon ana isin dhufin durarraa kaase ilaa hanga ammaatti seenaan isaan darasoota godhanii fi wanni isaan ilaa ammallee itti jiran, maqaan isaan nuu yaaman Wahabiidha jechuu dhagaheetiin jira. Nu kanaan isaan Wahabiidha jedhan. Wahabi jechuun ammoo sila allaziina wahaba Allahu lahumuddiina tawhiida yookaan warra Rabbiin tawhiida kanneef jechuma, homaa rakkoon qabu kun. Ammoo isaan garuu akka maqaa hammeenyaa tokko fudhataniit maqaa hamtuutiin nu yaaman. Meegaa darasaan amma dura as keessa cinqamte jechuudhaan dhagaye. As keessa rakkattee innaawaa qaluu bira ga'een jira. Mee seenaa san guutuu isii mee daawwattoota biraan ga'e, mee guutuun isii akkami, mee seenaan san jalarraa kaase nu himi. Inshallah, waan bareedaa na gaafattee, waan gaarii na gaafattee, obboleessa kiyya Sheekh Jaafar Ali. Akkasumatti gaatii walumaan nu jirra, ganaa waliin arguu teenya yoo Rabbiin nuun fedhe inshallah. Ammoo waa jarra Habash jedhamu nu godhaa tures akkasumatti. Siifin himuu ta'a na wajjin jirtan ammoo jalqabni jarasaa waabiyyummaa gaafa ganda kana seente naannoo Haleeleetitti gaafa argamtu wahabiyyaa jechuun isaan jalqaba maqaan isaanii waan alaa dhufe takkatti nama laalanii jechuu kalaama rabbalizaa kana keessa gad seenanii ilaalee jechuu kiyya. Waan nama nyaatu takka beeka. Waan nama nyaatu bakka Warra addunyaa tooyidaa irratti kana. wanti nama nyaatu laa bineensota quba qabna. Jiddumaanuu. Bineensota hocha kaanii isaan nama kanaa bineensa fudhatanii fakkeenya waan haarii biyya tana seente jedhanii. Wahii yaadadhe jidduu tanatti Naa. jecha kee kanarratti wahii yaadadhe. Naa. Soomana dabre kana keessa Hmm. firoomsa irraa akkan dhageetti nin dhaqe je. Naa. Ganda suufiyyaa kana nin dhaqe je. Dheene. Hoggaa dhaynu je. Taa'eetumaan subhaanallaa jechuu eegale je isaan dibbee tumaatii zikrii jaaniimi. An taa'eetumaan harkuma kiyya irra subhaanallaa jechuu eegale je. Hay waabummaan baanan tanaa naan jaan je waabii isaan waan yoo nama dhufte nama nyaattu takka beekan jaan. Yoo nama dhufte akkama nama nyaatu qaban. Firoomsaan falmiidhaaf dhaqan guysa wal falmuudhaaf sheekotaa fi maal sheekota toohidaatis yaamaa jedhanii sheekonni toohidaatis asii kee dhaqe. Ee dhaqa. Firoomsaanis sheekota san keessaa Ee, sheekota san keessa dhaqe. Keessaa. Hoggaa dhaqan firoomsaan gaafin falmaan nun fayyaddu nuti islaamota islaamni maal irraa wal falmaa miti. Tokkummaa nuti tokko. Nuti tokko maal irraa wal falminaa diin keenya diinuma islaamaati nabi Muhammad jala yaa'u jirraa miti. Qur'aanumaa fi hadiisa jala yaa'u jirraa miti. Dura kun falma barbaachisaa hin jeeni je. Yeroon akkana jiru kana je. Hay wahabummaan nuti akka bineensaatti yoo nama dhufte nama nyaatti beenu san wahabummaan baana san tanaa jeeti irra guddaan san ichumatti garagalee harummaan baananuu karaa kana jaani. Yeroo firoomsaan faana achi tattaansanittti suufiyyoonni maal jechuu turan yaa'ii kadhachuudhaaf tattaaffii godhuu turan. Warroonni ammoo sheekotiin suufiyyaa jechuu kiyya. Warroonni gabareen achi keessatti teessu san firoomsaa afaanii harka warra afaan nagayaa dubbatu. Aboo warri karaa nagayaa irra jiru warra afaan nagayaa dubbatu kana jee warra gariin achirraa fudhateeti. Toohidummaa kana qabate na fakkaata akkaan qoradheetti. Harkatee qalbillee qalbii isaa xiqqoo jiiteefis. An akkaan amma hangaan keessa dhufe kana qoradheetti hin baane. Qorattee sirri ni jirti. Hanga amma duraa ta'u tana duraa seenaa wanni darasoota irra ga'e. Akkasumatti wanti nu duraatti kan dabartees firoomsaan bal'inaa fi siif hin danda'a anis waan irraa dhaqqabee dhageeraa siif hin odeessaan siin jee. Ammoo akkas godhaa turanii Sheekh Firoomsaa amma tattaaffii gara Habaashii dhaqee fitti as harkisu jira kanaa siin jee. Ammoo jalqabni isaan katti roorrisan Sheekh Firoomsaa gaafa inni jalqaba biyya tana seenu Sheekh Firoomsaadhaan siin jee. Gara sheekonni isaanii hedduutu biraa qote barana soomana bananaatiif warri rakkoo biyya tanaa waa'ee Habaashiin taate dhaqee qorates jala kutan ammas kan jiru hayyuus ni jira. Ammas Sheekh Firoomsaan gaafas Sheekh Usmaan Dulli irratti matnii qara'aa san irratti amma tarkaanfii isaan irra fudhatan sababa xiqqashoo ispoortii jennee wal keessa yaa'u eegalleedhaan wal qabne xiqqashoo. Isinummaan ispoortii barattan jechuun. Ee nutummaan kun ispoortii baranna. Ayyo ajaa'ib isaanuma kanaa jettanii. Ee isaanuma kana jennee. Ay Sheekh Firoomsaan ispoortii barate. Sheekh Firoomsaan ispoortii qaqqaree xiqqashoo shaakalee ay Sheekh Firoomsaa ispoortii dhuftee jedhanii eegalan. Isaan waan isaan ilaalchi ispoortii kanaan deebi'anii Sheekh Jaafar kiyya isaan irratti darasicha kun eessa jedhanii tarkaanfii duratti fudhatanii siin jee. Yeroo tarkaanfii fudhatan haadha warra shine barsiisaan keenya sun dhalataa naannoo dhalataa calaqqootii asitti barata Sheekh Usmaan irratti baratee Quraana lakkisee ispoortii jalqabee siin jee. Barsiisaan keenya sun waan barsiisaan keenya teessan isaan beeku jechuudha. Yeroo san barsiisaan keenya kan ispoortii san yeroo ijoolleen tana haafte badhaanis waa biyyaadhaa kunoo waan jettan jaa yee barsiisaan keenya achi beebi siin jee. Anis waa biyya dalataa Sheekh Duriiti. Yee barsiisaan ispoortii sanuu. Ka Sheekh Usmaan Duriiti kunoo waan jettan jaa. Barataan barsiisaan keenya tana ana kan alaan fitettan kunoo darasaa waa biyyaa jettan maqaa ol qabatanii laattan jee dabarseef. Achitu sani dura bu'aa qeerroo kan gandaa haleelee jedhamu kanan. Maaltu haala kanaan jee barsiisaan dura bu'aa qeerrootti kanneen siin jee. Dura bu'aan qeerroo hawaasa gandaa waliin qabe, walii gandaa waliin qabe, qaalii isaa lafa keenya tarkaanfii irra fudhatee siin jee. Yeroo tana balaan tun jirtu beeka. Nagee namuu wal yaamanii yeroo waa tokko taasan taa'anii akka darasaa waabii nukata dhuftu nukata bubbaatee galu eessa wal beena dabbireetti hin qabina salaamtaan jeenaan. Dhagaa cufaa walitti baatan jaan. Ee dhagaa cufaa walitti baane achitti harkisoo dura bu'aan qeerrootiif ijoollee san ijoollee waan deebitee qaalii dura bu'aa qeerroodhaan nu godhanii nu tasgabbaanii akka darasaan waa biyya nukata bubbaatee galu jee akkasin labsee siin jee dura bu'aan qeerroo akkasin labse darasaan waa qabuu qabdu jee namni amantii.